Yookaan immoo daa'ima tokko godhannee deemta. Duratti isin haasofneen iPhone 16 Pro Max ni binna Sumayyaa Fadiyyaa. Sumayyaanis achi bilbilaa baay'ee lolaa jirti. Konkolaataan Sumayyaa binne kana fakkaataa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maragga salaamtaan teenya ta'oon irraa buqqaate isin bira haa geessu jecha har'aas kaa deebine waan nu deebise illattuu gammachuu obboleessa keenya Sa'ii Oromiyaarraa ilaa hanqa Yaman dhufe kana akkasumaanuu akka nuti yaadnee miti akkasan ol godhu jira. Gaa waan takka illee isiniif adda baasu yookaan isiniif ibsu yoon qabaachuu baadhallee har'a viidiyoolee isaanii ta hedduu miidhagduun qabadhee dhufe viidiyoo obboleettii teenya yookaan haadha warra Sa'iid xiqqoo hayyuu waan isiin haasofti inshallah waliin caqasneeti achi booda sagantaa teenyatti dabarraa mee viidiyoo kana na wajji caqasaa hogguu dura. Hin deemtu. Yookaan immoo daa'ima tokko godhannee deemta. Malee wannan taanedha jedhee boo'ee deebiseen hin ture. Garummoo Sumayyaanis achi bilbilaa baay'ee lolaa jirti. Ammaan tana torbee kana keessa ji'a kana keessa dhufuu baannaan ilmaan ta'e hin argitu. Akka na bira hin geenye jechee dorsisaa jirti. Ani kaayyoon koo ilmaan isaa akka hin argineef miti. Akkasuma inshallah akkuma argitan kanatti obboleettiin teenya yookaan haadha warra Sa'iid xiqqoon waan isin jechaa jirtu isiniif galaa ni dhageessaniis inshallahu akka isii yaaddees rabbi haa godhuuf jecha. Ammoo as deebine obboleessa keenya Sa'iid dhufee Adan dhufee Adan irraa ilaa hanqa Sana'aa dhufe viidiyoo haati warri isaa machuu isaaf gooti siree tolchuudhaan keeka isii sila akkasumaanuu beeka dhugaa aartee jirtu irrattis fuudhanii ni beektan shamarran isiniin hin jiru. Waan takka waan isin hin jiru hin qabu. Maaliif ilmi namaa tokko hogguu aaru yookaan hogguu hinaafe waa hedduu keessa seenee egaa waa hedduuf hojjeta. Laakiin alhamdulillahi rabbil aalamiin akkumaan kalee jeetti egaa obboleettii teenya Sumayyaa yookaan haati warra Sa'iid waan hedduu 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 raajiinatti haan mataa kiyyaaf hojjette maasha Allah rabbi irraa haa jaalatu. Maaliif ilmi namaa tokko if qabuu dandahuun fakkii goradhaa shamarran waan isin hin jiruuf if qabuu dandahu jaartiin jaarsee hogguu warra fuudhe ablee guurattee fiidee waan feeteef gootee waan feete nama godhuu osoo hin taane tasgabbooytee isiin sun hundaa'uu maasha Allah sabrii imaana qabaachuudhaan bira dabarte bira kutte maasha Allah sabrii saniin ammoo akkasitti jaarsii gaadheessite viidiyoo duraatti argitan amma hoo Sa'iid Bayaan maasha Allah galatoom hedduu na gammachiistan akka nama tokkotti maaliif wanni amma goote kun waan sirraa eegamu Sa'iid dhugumatti maaliif Bayaan makiinaa fi telefoona iPhone miti wallaahi billaahi silaa danda'amee waan biyya tana keessa jiru hunda bittee fi tistaahil ishiin silaa taatu tawaan sanis arkachuu qabdu badhaasa dhibbarraa dhibba si qabdi Sa'iid Bayaan waan bareedaa dalagde silaa akkanan godhin nuti wal dhabne. Egaa bakka sanitti argamuu dhabuu keenyallee xiqqoo hojii na qabe anillee waan qaba laakiin hojii na qabee naaf mijoone dhaqu haa galatoomu waan bareedaa dalage silaa kana dalagu baate ablee qarannee ablee akkana qarannee ciisee eegu jira. Maaliif dumaashii teenya Sumayyaa hundi teenya keessaafuu warri Yemen dhugatti jaalata maaliif dhugattis fada isiin nama haqaati. Hammeenya yookaan sharrii yookaan histii nama hin qabne irraa takka. Kana waan ta'eefu isii san bira dhaabbatee arra utubaa isiiftee waan danda'u saniin gammachiisuu isaa hedduu na gammachiiste. Makiinaa takkaa miti moo makiinaa 10 yoo bitteef tistaahil wallaahi tistaahil kuni isiin ni mala 150 silaa bitteefi. Telefoona biroo tokko yookaan iPhone tokko osoo hin ta'in insha Allah iPhone hulillee bahu ta'u yoo bittuuf taate isiin ni malaan maaliif nama maasha Allah hedduu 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 wallaahi billaahi abdeen kallee kaniin gaa viidiyoo duratti balama isin seenne jira biraan dhaqa hanqa bilqiisaan dhuftuu jeeti bilqiisaan sun galiinii isii sanii fi xiqqoo irraa dhiphaa yoo ture. Alhamdulillahi Sa'iid Rabbi kaasee dhufe yoo inni nuu dhufee karaa mana isaa gale. Tanaafuu maashaallah jechuu jiraan obboleessa keenya Sa'iid inshallah dumaashii teenya ammallee nuuf gammachiistee waan isiin barbaaddu waan isiin yaaddu akka bira nuu dhaabbattu asumaan isiin jenna. Maaliif isiin tun hedduun qaaliidha, hedduu jaalannaasi, hedduu akkasumaanuu gaa akka shamarran biraatiin silaarra wuyyuu jettee nuti warra biyya Yemen jiru hunda lafa walii garagalchite, laakiin laa abadan imaana isiitiin laa anillee gurguun bilbilaan dubbisa abdii keenya laa rakkoon qabu akkanaaf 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 akkana wanni takka kan hin taane hin jiru eega ta'eefoo ilmaan isaa warra isaa kanaas saniis ita bitaa fi mirgaan laallachuu qabaadha. Sa'iid Bayaan waan inni biteef laalaa meena hojii. Sumayyaan nun argineef konkolaataan Sumayyaa binne kana fakkaataa jechuudha. Tucson Alfii Daash fi iPhone Pro Max 16 binneef jechuudha. Mobaayilii jirra jechuudha. Akkuma duratti isin haasofneen iPhone 16 Pro Max ni binna Sumayyaa Fadiyyaa, akkasumas konkolaataa tokkollee ni bitaa fi kan Jechaadha, dubbiin hucciitiidha, waan ajaa'ibaatu dalagamuuf deema jechaadha. Kun hawwii namoota yeroo Isiin ni malaan jaa. Isiin ni mala. Dhugumattu isiin mala. Ka kana caaluu isiin mala dhugatti Sa'iid. Kanaafuu insha Allahu ta'ala dumaashii teenya yookaan obboleettii teenya Sumayyaa gammachiisuutu hedduu gammannee, akkasumattuu obboleeyyan kiyya kan bira jirullee, akkasumattuu Abdii yookaan Yahob Mustafaa galatoomaa isiniin jaa fi obboleettii teenya ta bira jirtullee isin haa galatoomtu. Waan kana waliin yaadanii, waan kana waliin khaxaxanii akkasitti obboleettii teenya Sumayyaa nu gammachiisuudhaaf hedduu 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 galatooma. Arragaa wanni nu dhufeef gammachiisanii ammoo hayyuu wanni jechuu barbaaduun yoo dheekkamtees haati warra isaa rakkoon qabu. Maaliif waliigaluu qabdan isin lamaan. Isiin uuf hiike darbi dhiisi isiin hin jenne, akkuma amma ati jechuu jirtu. Jaartii isaa wajjin akka wal harku wal dhabuun barbaadu, ilmaan isaa wajjin akka wal dhabuun barbaadu, haa ta'u deebii akkasumatti akka anaa wajjinis wal dhabuun barbaadu. Mayyaa fi ati wal dhageessanii, wal jala yaatanii, wal harka wal qabdanii waan barbaachisuun wal jala deemuun dirqama. Maaliif ilmi dhiiraa Rabbiin afur kanneef, afur fakkateef, afur fuudhuu danda'a shari'aa islaamaa keessatti. Ammoo afran san ija bitaa ija mirgaatiin ilaaluun dirqama. Isin lamaan qofa waan qabuuf isin lamaan kun wal jabeeffattanii wal quba qabaattanii osoo wal harmii walirraan goone Sumayyaan isa gubira ta'an nama Sumayyaan akkas gootiin jedhee yaadu akka nama tokkotti. Maaliif akka isiin itti murteeffatte ka duraanii waan hin beekuuf gonkuma hin jiru abadan Sumayyaan ana malee waan jette. Yoo duraanillee yaada san qabaatte amma ammoo khalaas, maaliif eega wanni dhufe dhufe, waan dhufe san harka wal qabanneetuma tana bira kutuu qabnaa waan jettu qabdina fakkaata. Atilleen hayyuu akkas jechuu qabda. Dhufe wanni dhufe anis wal fuune niin beeka, jaarsa jaartii qabu, ilmaan qabu, keessaafuu biyya Itoophiyaa osoo hin tahin lafaa dheertuu Yaman yookaan biyya hambaa keessatti ilmaan horu jiru jettee atis beektee waan isaa dhaqee akka laalu, akka jaartii isaa laalu, atis akka hiistiif yookaan haajidummaan daleene jeetiin asumaan si gorsa. Sumayyaan inshallah akkas gooti jeetiin abdanna. Maaliif ilmi namaa tokko wal fuudhuun ni jira. Akkuma wal fuudhetti wal fuudhuun ni jira sirrii. Eega wal fuudhe hoo karaa dheeraa hojii deemuu danda'u wal dhageessanii, isas dhageessanii, innillee yaada keessan fudhatee yookaan isin dhagahee akkasitti karaa dheeraa waliin deemuu danda'udha. Fardiinis sani ilmi namaa tokko beekadhu, jiruu fi jireenyi ilma namaa hogguu jaartii takka namni tokko fuudhu maaliif fuudha? Wanni fuudhuuf nuuf gala, isiniif gala, naaf gala, uummata hawaasa kiyya kana laalu jiru kanaafis ni gala, daawwattoota kiyyaafis ni gala. Wanni fuudhuuf akka durriyaan irraa haftuuf, duraan dursee akka ilmaan irraa hafaniif. Allah Rabbiin nagayaan warra wajji jiraachisu haa godhuu. Maaliif Sumayyaa bira akka rakkoon jirtu natti hin fakkaatu. Maaliif viidiyoo si hogguun argu hedduu gammachuun irraa harka hedduu abbaa ilmaa kiyyaatii jettee isiin illeen if qabuusiisan irratti hogguun dhaabbadhee ilaalu hedduu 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 natti tole. Maaliif wallahi maasha Allah Sumayyaa arrallee borullee mataan buli jenna, jabaadhu. Intalti dhalaa takka waan dhufees waan galees waan bahees beekuun dirqama. Akkasii inshallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya isinilleen akka komantiin gorsaa jirtan qubaan qabna. Jabaadha warri komantan garsaa jirtan ammoo warri komantiin karaa malee nama oofu jirtan as dhiifama. Dhiifama takkitti tana keessaan buufadha maaliif wanni takka dhalateef jettanii maaliif Sumayyaa akkanan godhe maaliif Sumayyaa akkanan godhe maaliif Sumayyaa akkanan jenne maaliif Sumayyaa akkana hulii si harka seenee akka si harkaan baane warri jettan xiqqeessaa dhiifamaa hojii maaliif sunis jaartii isaati sunis jaartii isaati. Lachuutu ija bitaa ija mirgaatiin ilaaluun isa qabdi. Nuti hoo daawwattoota isaa taatu saahibboota isaa warra wajji nyaate akka keenya kanaa taatu namoonni isaa wajji jiru haa taatu namoonni ammallee biyya keessa jiru haa taatu namoonni as wajji bakka tana wajji jiran jireenya biyya baqaa tana keessa wajji jiranillee haa taatu maali wanni nurraa eegamu du'aa goonee fi bultii isaa lachuutu rabbi haa urgeessuu fi warra wal jaalatu rabbi haa godhu warra fiinxa wajji bahu rabbi haa godhu jennee fi du'aa godhuu qabnaaf. Maaliif ilmi namaa tokko wanni takka ni dhalatti nis ni dhumtii jaan dhalattee turte bakka sani duraan nu jeekte turte laakiin amma dhumte maaliif jaartii isaati. Tana hiiki tana bira taa'i tana hiiki tana bira taa'i wanni jechuu dandeenyu takka hin jirtu. Lachuutu beera isaati lachuutu akka haqaatti lachuutu akka bulchutti lachuutu akka itti yaadutti lachuutu harka isaa keessatti bulchee ija bitaatiin ija mirgaatiin laalee beera isaa jabeessuun Sa'iid Bayaan qabdi arralleen hin jaatan. Kalees jee arralleen hin jaa. Kanaafuu insha Allahu ta'ala obboleettii tiyya Sumayyaa baga rabbi si gammachiisee jechuu kiyya. Abbaa mana keetii Sa'iid Bayaan lafa dheertuu sanirraa Chaayinaarraa kaasee Itoophiyaatti deebisee Itoophiyaarraa Yemen sii fiduudhaaf maasha Allahi baga rabbi si gammachiiseen jaani. Hayyuun illee tahayyamtee gadhiistee duraan yeroo duraa yaaddoota ittiin fudhe ture ammoo illee obboleeyyan kiyya kaas jalatti komantii naa barreessaa jirtan isin nama xiqqaadhaa saniif aartee saniif mufattee warri naan jee jira komantii as jalatti galatooma dhugaadha namni osoo xiqqoon taanetti bultii haaree sii galee muraada haaree arra ijaarame kanaafuu kana dhiistee deemuun xiqqoo ni ulfaata. Isiis akka dhiistee deemtu bashannanuu barbaaddi isaa wajji. Tamaam akka dhiisee deemuun feetu inni illee akkasuma. Laakiin ammoo dirqama biraati irra jira. Dirqama biraa san bahachuudhaaf dirqama. Dhiisee dhufee tanaas dirqama sii bahee akkasitti bira deemuun isuma rakkoo hin qabu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala isiinis sabrii godhuu qabdi waan jiruun qaba. Sabbaruun dirqama dhugaadha xiqqoodha. Insha Allahu ta'ala xiqqoo aylii qabdu rabbi haa godhu insha Allahu ta'ala akka Sumayyaatti insha Allah fakkii har'aa fudhattuun jaa Sumayyaarraa maaliif namni warrirraa fakkii fudhachuun barbaachisaadha. Dhugumatti barbaachisaadha. Harka wal qabuun barbaachisaadha. Wal dhageeffachuun barbaachisaadha. Kanaafuu fakkii irraa fudhadhuun siin jaa atillee hayyuu waan bareeda jirta gaarii gootee insha Allahu ta'ala akkasuma gaa hordoftoota kiyya hanqaa viidiyoo biraa wal agarruu gaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.